1, 2, 3. Ogum dhaloota kana seena himaan baay'atee seenaa hojjechuun hafee eessa qabnaan dammaqa dhaloota sammuun rafe. Akka waan abbaan damma nyaannaan ilma afaan urgaa'uu, akka waan bor jiraachuun kalee qofaan hundaa'uu. Seenaa qoranna teenyee kaleessa akkam turree, har'a maalirra jirraa wal quban qabnu kurree. Seenaa qofa qorachuun odeessuun waan kaleessaa, har'a yoo waan dalagin eessa ga'uu dandeessa? Kaleessa akkas turree abbootiin keenya akkasii jennee kan odeessinu gamanaa fi gamasii homaa bu'aa nuun qabu, sirriitti na caqasi. Seenaa gaafa qorannu seenaa jaarraawwan hedduu Oromoon wal jaallata waa seeneen beeku gidduu. Har'a hoo wal jaallataa waliif qabnaa ree naasuu? Oromoof Oromoo mitii kan lubbuu walii baasu. Akka seenaa dubbifnetti Oromoon wal kabaja, guddaa xiqqaa ajaja. Waamee wal dhageessisa, gaaddisa wal teessisa. Rakkoof furmaata laata, maaddii tokkorraa nyaata. Booka tokko unata, yaada waliif fudhata. Har'a hoo faallaa kanaa hundumtuu wal tuffata. Oromummaa dagatee gaabii gandaa uffata. Yaada koo male jedha waliif hin laatu gurraa. Dhaloota akkasii kanatu har'a baay'ate nurraa. Kan adiinuu kabajjee hojjatteef siidaa warqee. Dhaloonni ammaa kun immoo reenfa kabajaa dhorke. Ayyuu dippiloomaasii gamaaf gamanni beeku. Dhaloota reenfa isaa qabrii baasee qeequ. Kan adiinuu kabajjee mormatti dirte warqee, dhaloonni ammaa garuu kabajaa maluuf dhorke. Faranjiin manaa waamtee noobeelii itti keesse. Dhaloonni maqaa laattiif dhokattee suuqa teessee. Gameessichi tokko immoo Oromummaa lallabe Aljaziiraa gubbaatti, kan siyaasarra taphatu akka dirree kubbaatti. Kan inni jedhe taanaan osoo ijaan agartuu osoo gurraan dhageessuu ana malee waan jettuufi dhaloonni ammaa kun wal kabajuun dandeessu. Ugum dhaloota kana qabsaa'onni kaleessaa lubbuu waliif laatani, rakkoo jara mudate gurmuu tokkoon baatani. Oromoo taanee baanee Sumaalee taanee hin gallu jedhan hayyoonni keenya chinniigaatti kaleessaa jedhee dhaloonni har'aa seenaa qofa odeessa. Qabsaa'onni kaleessaa eenyutu gandaaf du'e jedhaatuma odeessaa dhufa ganda isaa bakka bu'e. Ugum dhaloota kana akka seenaa dubbannuun osoo hojjannee seenaa biyya kanarra tarree baargamayyuu ni ceena. Garuu maal fayyadaree kootu caalaa baay'atee afaan keenya dheeratee harki keenya naafate. Kan tokko gaarii godhe tokko immoo ni busheessa. Jiraachuu walii jibbee du'atti wal geggeessa. Akkasiin akkas taanee barumaan badduu baane. Aduu nuuf baate tokkos itti duullee aguugnee orma walitti taanee ofumaa wal daguugne. Ugum yaa nuyi ofii waan of rukunnuuf kurreen keenyas dhokatee meeqa jireenya awwaa cubbuu malee boqate. Wal dhabdeen mana keessaa bara baay'ee fudhatee wal dhabdeen mana keessaa bara baay'ee fudhatee mariif marabbaan dhibnaan beekaan meeqa gubate. Raajiin keenyan dhumatu bulee rakkoo nuuf dhala. Yoomuma kan dubbannu itti hojjechuun nuuf gala. Ugum yaa nuyi isa dhugaaf jiraatu cubbuu guddaarra tuullee, isa garaaf jiraatu jechoota dhibbaan kuullee, miilumti bitaaf mirgaa tarkaanfii wal dhorkataa, bitaaf mirgi wal cabsuuf guyyuu waliin morkataa, eessa geenya yaa sabaa kichuu karaatti hambisaa, nagummaan saba kanaa yoomi laata barrisa? Eessa geenya yaa sabaa kichuu karaatti hambisaa, nagummaan saba kanaa yoomi laata barrisa? Barri rakkoof gadadoo maaliif nutti dheerate? Gammachuun qe'ee keenya maal goonaan nu seerate? Dhiigni lammii qulqulluu dhangala'ee tolatti, nuti arras waliin galle wal affeerra lolatti. Waliif galuun nu dhibee qajeelli taanaan jalloo, cubbuun keenya baay'atee nutti dhiphise balloo. Haati ilmaan isheetiin salphannaan daandii irratti, Akka waan nyaannee quufnee wal dhiinna maaddii irratti. Sila kan barbaadamu dhugaadha moo teessoodha? Bakkee nun dhidhiibinaa, madaan keenya keessoodha. Oromiyaan bal'oon kun kan ormaafuu gaaddisaa. Anaaf si dhiiga tokko, mee maaltu wal nyaachisa? Baruma dhufee darbuun osoo wareega laannuu, irbaataaf ciree gaddaa osoo dabaree nyaannuu, eessa geenya lammii koo mana ofirratti diigaa? Oollee bubbullaaf malee nu dhiisaa cubbuun dhiigaa jedhee yoon of gaafadhu, deebii barbaacha jooree, yoom akkan arguu qabu imimmaan lammii qooree. Gaaffee deebii barbaaduuf qalbiin koo nararra'ee, yoom akka inni boqatu sabni nagaa dharra'e. Biiftuu nagaa nuuf baate jennaan osoo deebitee lixxuu, biiftuun nagaa nuuf baate jennaan osoo deebitee lixxuu, kichuun bor nama taatu osoo karaatti cittuu, hanga yoom itti fufa hin dheerannee barrisaa? Himanii wal dhaga'uun maaf cufame karrisaa? Sabni guddichi kun kan Afirkaafuu ga'u. Dhiisaa maaloon fokkisaa, wal nyaachuun nuuf hin ta'u. Bitaas yaabbattus mirgaan walgeeyyiin taanaan kooraa. Bitaan yaabbattus mirgaan walga'iin taanaan kooraa. Dhiigni dhiiga ajjeesuun maaliif daggala joora? Siyaasaan saba caallaan waliif dhabnee dhageettii. Irbaata allaattii taate dhiirri meeqa badheettii. Hayyuun meeqa barates dadhabnaan harmee furuu. Ilmaan sii gara lamaan semmoo gimboo ishii uru. Oromiyaa guddittiin Oromoo irra dabartee saba biraafuu geessu. Osoo isheen ilmaan siitiin gadda hammattee teessuu. Osoo ofii wal nyaachuuf qarriffaa morodannuu, dhaloota nu boodaatiif tokkollee qooda hin qabnu. Jibba waliif gumaachaa, rasaasaaf wal kaadhimaa, dhalootaaf maal of keenya? Dhalootaaf maal ol keenya? Kan beektan mee naaf himaa. Dhaloota seenaa himu seenaan hojjanne garuu, akka nu wal ajjeefnu, akka nu waliin galle dhaloonni nuuf abaruu. Kanaan ala maal qabna, maal qabna harka keenya? Ofumaa wal ajjeefnee deebinee gadda teenya. Namni seenaan jiraata, fooniin hin turu, ni du'a. Seenaa gaarii yoo hin qabne jiraannee darbuun keenya homaatuu hin qabu bu'aa. Akkuma seenaa himuuf teessumni wal nun geenye. Kan darbe oduu dhiifnee maaf hin hojjannu teenyee? Gaafiin kiyya baay'eedha, nan gabaabsaaf maleessaa. Gaafiin kiyya baay'eedha, nan gabaabsaaf maleessaa. Inni mee wal dhaga'u, kan kufee wal dega'u, meerra Oromoon kaleessaa? Egaa gaafiin koo silaan dhumu, deebiin didus argamuu, waan Rabbi fidun beeku, nan obsa hin sardamu. Gum.